Dhaamsumaxiqqaa tokko waliin dhaammanni adda deemna akkam ooltan ka oolee ka bulees akkam bultan nagayni rabbii nagayni oromummaa isin faana haa jiraatu oomni hedduu deema oromoofis hujii hedduutu kannama oromoon hujii diinni isii facaasu arguun dandeenye diinni yeroo hunda gaafa ummata tokko belleessuu barbaadu hamiidhuu barbaadu waa dura darbeeti hanga isaan sanirra wal nyaatan hujii isaa hojjetataa jechuudha. So wanni tokko guddaan ka ummanni Oromoo irra deddeebiitti yaaduu qabu ajjechaan Oromiyaa keessa daangaa dabraa jirti. Guyyaa 4 dura naannoo Wallaggaatti kamaatii tokko keessa nama 4 ajjeesan maatii warra Baalchaa jechuudha. Arras Arsii keessatti haaluma sanii mul'ate. Biyya san keessatti maaliif Oromoon dhumuu qaba, maaliif Oromoon taargeetii ta'e? Oromoo ajjeesanii Oromoo balleessuudhaan waan Oromoon ka'eef san dhaabuun ni danda'ama. Gaafiin Oromoodhaa onnee Oromoo keessa jirti. Yeroon haa gabaabbatu haa dheeraatu. Galma isaanii gahaa jechuudha guyyaa tokko. Maaliif biyyoota addunyaa kana keessatti impaayirri jajjaboon gaafa turan nu kufnaa jedhanii takkaan yaanne. Ni kufna jedhanii takkaan yaanne. Garuu cufti isaanii kufan. Soviet Union 90moota keessa 80moota keessa aga early 90s biyya takka turte. Soviet guddoo turte jechuudha. Garuu miidhaan hacuuccaan Soviet dur takka turte tan arra meeqa godhe. So kabiyya tanaatis guyyaadha eeggata malee haruma san deema. Sababni isaa dhiini namaa kun sababa malee ganne qabu. Dhiini namaa kun ka Oromoo tokkoon suukanneessuudhaaf yookaan Oromoon akka ifin taane akka nama biraa ta'ee jiraatu godhuudhaan Oromoon Oromummaa isaa akka jibbu godhuun yookaan Oromoon gaafii saasan afaan qawwee sodaate akka dhiisu godhuudhaaf ajjechaan suukanneessaan Oromiyaa keessa deemu jiru kun gaafii Oromoo dhaabuu hin danda'u jechuudha. Gaafa Haile Sillaaseetis Kamililik seenaadha. Dhumaatii Oromoo seenaa irrattis namoonni beeka. Gaafa Haile Sillaaseet akkasumatti Oromoo julmaadhaan rashanaa fixaabee sirni isaan gaafa dargiitis kafiroonni keenya keessa jiranis hedduutu rashanamee achi buuteen dhabamee ilaa guyyaa irra bakka jiru nagarre gaafa abboottiin Abiyyi Ahmad biyya bulchaa turanis Ihaadik akkasuma ture jechuudha. Oromoon arraas sanuma Oromoon sirna san keessatti hafuura baafachuu hin danda'u. Biitti Oromiyaa biitti Itoophiyaa ittu san haga jirtutti haga ummanni Oromoo hireessaa ifii hin murteeffannetti duuti Oromoo itti fufti jechuudha. Ummata tokko afaan qawweetiin jilbeeffachiiftee haga dhumaa bulchuu hin dandeessu jechuudha. Maaliif yeroo isaa eeggatee wanni beqequ ni beqeqaa jechuudha. So ummanni Oromoodhaa ajjeechaa kana saayilantili deemu jirtu tana ustaanii ilaalinaa nu cufti Oromoodha. Nu cufti boru maatii keenya irra gaha. Arra nurra hin gahu seenaa miti. Fakkeenya tokko Taayyee Danda'a bara warra kanaaf harka dhawaa ture. Hagam takka kana marra bobbaa ture. Hagam takka kana marrabsaa ture ni beektan. Hagam takka akka qabsoo Oromootiif qabsaa'ota Oromoo qaballeessaa ture. Sirna kana maxxanuudhaaf je'ee garuu dhumti isaa mana hidhaatti. Sirni Habashaa hanga fedhe Oromoon isa faarsu Oromoodhaaf galatan qabu. Hidhaa fi ajjeechaadha qabaa jechuudha Oromoodhaaf. Amma Taayyeen waan Mustafa Abdi Ilee godhee waan godhen qabu. Waan shiftoonni, shoovinistoonni warra Amaaraa kun godhanii ol waan godhen qabu. Garuu jechi inni barreesse san gatii namicha maraataa mataa dhukkubseef ol darbee jechuudha. Oromoon haga fedhe yoo sirna Habashaa kana faarse, haga fedhe yoo lafatee akka isfaaltiitti narra deemaa yookaan reed kaarpeetiif godhee lafa afamee narra deemaa jeenu dhumti isaa mana hidhaa yookaan du'aa jechuudha. Maaliif ijaaramsa sirna kanaa ganamaatiitu jibba Oromoo irra ijaaramee jechuudha. Kanaaf
dhumaatiin Oromiyaa guutuu keessa akkana deemu jirtu tun dhumaatii pilaandi taatee deemaa jirtu jechuudha. Ummanni Oromoodha kamootummaa faarsitulleen kaadiree taatee ganama galgala sagalee taatuufilleen samirga keeti garuu ummata du'aa jiru kana dhaabayii jechuun ni dandeemo harkuma dha'uu qofaa miti faarsuu qofaa miti mootummaan faaruun haga dhumaa tureen jiru mootummaa kee yoo itti amante haala inni deemuun garuu namoomni haasid dhagayamu namoomni nama ta'ee onni dhawata namoomaa qabaadhu mootummaa kiyya ummata Oromootirra waan akkana geessisaa jirta torbaanuma keessa dabarre kana Wallaggatti maatii tokkorraa nama meeqa fixxe nama 4 arraas guyyaa arraa kana naannoo Arsiitti nama hangana fixxe Oromoorraa ajjeechaa dhaabii je'in warri mootummaa faarsitanii jechuudha. An Oromoon I don't know hoggaa garii jechaan nama harkaa bada haala nuti keessa jiru. Divided in rule sirni habashaa dur Oromoo godhaa ture caala har'a godhu kan jiru kanaatu irra hamaadha. Amma ijoolleen garii I don't know maturity isaanii hangamta akka waan ni taateen beeku malee namnummaan akka abbii biyyatanaaf ummata Oromootii ta'e hin jiru jettan namnummaan akka abbii lafa Oromoo gurguree ummata Oromoo fixe hin jiru jettan irra walii galla kana arra lafti Oromoo akka jirtu gurguramaa jirti biyyoota hedduudhaaf. Okay, so Oromoo sagalee walii ta'a walii dhaabbadha waliifis dhaabbadha. تندي بأخان أبانك يا رب رحمتها قولوا في مال جاء خرا أجندة أو أمديم الجروتوكو وأنا كانوا قاعد دبتشو اللي إنجال وخيسل لي سينوهم فلو جرو وان قولوا إيسن قبل إيسني وان برات توجاسينا نما أجايب سيسا فردي إيسني سنة توجاسينا نجتشولا وان أمديم الجرو current issue إيساني وان sensing أمن توجاسينا نما أجايب سيسا يتشولا أباقيات دور رب رحمتها قولوا في جمان 6 بالا نتي دلو قالاجا 6 بالا باليت تلالت قروا أنا في دلو قالاتي جا وروني أما أجندا جما قولاني يوخا جمان حرامي جا أنكون توكو فردي وليهم نقامة أبوتان أمانتا تأودو بيتسي بيولاتين هتماجر ناناو لفتسا ساما ماجرتو أودو إيني لميسا جنك أماجرو إيجا كانت أبو فلان برباني أودو لفتسا هتماجر ماجرتو كان الرد دبتشو داف يادنك أمني يوخاهي مريهني أن توكو أبا أمانتاتي جين فرادو إيفا منا قولا فكين لفبالي هالالو لفبالي بكشن تنكايا أنا قرر آمولي سوماليف كرنمي جرا وقادينيف قرر كارسا وقادينيف كرنمي جرا مقالا شاكسو سوماليف كرنمي جرا لقاك اللينسا سوماليف كرنمي جرا لقا هدا أنا دا سوماليف كرنمي جرا هرا كولكولو سوماليف كرنمي جرا شيكوتين الرجمان حراميتو لفسيتنا الرمالي في ندبني لفسيتنا تألغان سامو جرتو الرمان دبني نمني نمسا خدو اي في ندبني لفساتي في ندبني أولاغانا ممانك أبا أولاغانا ممانك أبا ربين حق خيسان الردو آجا ماتي خيسان الردو آجا أغا خيساني في أبا آجا قرو اسم أغا أمتاتي في أبا چانجرتن دانغا أمتي تافيس دابتشان جرتن أوكي الرشي كوتو مكا خيسانيتيتو مقالا درير أوا خيسا لفا قدبور سنو رافو داتي هيداد دابكا جرتني بيتي سن دفين دقود آيجان إيسا دايتي أونين شيكوتي خليسان
eessa dhayxe dhugaan sheekottiin kalee dubbattu san eessa dhayxe dhugaan hayyoonni kalee dubbatu san okay tanaaf jimaan abba qabaa abbaan jimaan haraamiyettu ganda ati keessa dhalatte lammi ati irraa dhalatteetu ganda sii keessa bakkatti dhalatte aanota itti dhalatterraa arihamee gabbahamee bineensaan nyaadhamaa jira dura silaa dalagaan teessanii jechuudha. Namni lafa isaa saamamu jirtu irraan dubbanne mooraalii itti jimaan haraami johuun qabu jechuudha. Okay. Arra arsii keessatti nama meeqaa dhume gabbaatanii dubbattanii nama meeqaa guyyaan Oromoo irraa dhume gabbaatanii dubbattanii tanaaf duulli jimaan rabbaname kun duuluma ekonomii naannoo tokko ummata naannoo tokko beeloosu haballeessuutiin jira. Akaakoon kiyya nama 34 dhalche lubbu 34 sartii for jechuudha eessummaan kiyya jechuudha. Sheekha tokkootu hormaata nama dhorkaa je akaakoon kiyya kun nama 34 dhalche kana China moo Japan irraa fide oduma jimaa qabamuuti. So gariin keessan hedduu keessa baatanii qabeenya soorsii naannoo walii tuffachuun gaariidha miti. Okay. Soorsii naannoo garii tuffachuun gaarii miti. Garii jibba qaburraa ka'ee ja'a. Garii ammoo akkamuma maddi galii kun achi seenaarraa ka'ee ja'a. Garii meebii kansarni qabaatee ja'a. Ka kansarni qabu sanillee akkatti dhiyeeffatu qabaachuudha qaba.